هاروم باريكيتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سقلين كون لقام هلاتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا سي فردسي فردسي اتدددي بأيو أكل هاروم باريكيتي درداي تعودانو ناتي ega fute nambate atim targa ko kabi harom bare kehti dur dai to dano nyate sho mashallah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala ahli wa sahbi ajma'in galatoma ulfada warri waan nuun jettanis, warri waan nuuf jettanis, warri dabdanii haasoftanis, warri dabsitanii haasoftanis. Galatoomaa ulfaadhaa! Amirkaanaan itti qabaqa waan ta'eef. Maal jennaani? Ana rafee nagaa rabbiitiin kumbuloo uffatee bidilibsee ofirra kaayyatee, nagaa rabbiitiin ciisee jedhe yeroo ni jedhu. Tolloo nama jala keessanii. Kun mee eessa abbaa keetii raftagaa? Mee rafii jettu? Ismaayyuu immoo? Mana keessaa ka'a. Hin jenne malimmoo dubbiin quba waliin dhabdu. Namicha bara dheengaddaa Ameerikaanii keessaa nutti ka'e sanaan warra gammachuu irraa qabutu ammas nutti dabala. Gammachuu irraa qabu. Tole mashaallah ulfaadhaa galatooma akkani dhagaamu bareera. Warri gaafa namichi Faransaayii keessaa ka'ee jedhu asii dhokatee harka dhahaa bahe. Yookaanis immoo akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2006 warra tiishartii ergamaa rabbii maqaa Muhammad jedhu irratti waan adda addaa barreessanii sirbanii ragadanii maal jedhantuyyuu egeree ofii hadha nutti mani. Waan isin dhibu isa dubbatu caalaa inni harka dha'uuf nama dinqa. Maaliif jennaan maaltu isinii galabeetu kaleessa yaada isaadha jiraachuu dhabuu. Hadha bakka gahee jiru beekuu dhabuu. Boreessan naqaa beekuu dhabuun wama barbaadde haasofsiifti. Ani utuun isaan ta'e maal jettaa inbooksii warri naa jecha naa barreessaa ooltan guyyaarraa utuu isaan taatee pirezidaantii keenya taatee bakka buute haasa achirratti goote maalaa softaa naan jettanii akkan jedhu tooraayyaa abbaa maccaa ta'e ka'ee utuu achirratti hireen namuddee hireenuu bakka sana naan dhaabini bakka sana dhaabachuun bakka fafaatii bara bakka dhaabachuu walii hawwanuun seenaa jirulle bakka dhaabachuu walii hawwanuu miti maaliif jennaan. Isa kaanirra ciqilfataa, isa kaanirra miila kaataa jiraachuun nun fakkaattu waan ta'eef bakka sana yoo rabbiin keenya nuun hin mutiin. Alhamdulillah. Faaruun kan rabbiiti. Maal jettaa isa jettaniif immoo wannan jedhu jecha isa kanas na jalaa hin miine, isa kanas gadi na jalaa hin qabne, jibbuu koos hin dhoskadha kan mata'e tokkotti. Anoo biyyaa nan deema. Gaafa akkana jedhu baay'achuu kan keenya himu sana pirezidaantii koo ta'uu wallaale. Wanni nu dagachuun qabne tokko kan nuti irra deebinee haasofnu tokko jira. Abbaan barbaadan itti miidhamaa. Yoo barbaadanis itti fayyadamaa. Wanni nuti bara darbe keessa fakkeenyaa fi waan bara 2000 akka lakkoofsa faranjiitiin hin duraan jedhe bara 2006 kan hin duraan jedhe sun. Amma immoo bara lakkoofsa akka lakkoofsa biyyatti keenya sanatti lakkaatu lamaa fi bara 2004 yeroo Mallas Zeenaawwii amantii dhaqee Lubnaanii nuuf fidee dhufu maa gaafa sanas qaallichi isaan kun achuma turanii maa rakkoo maalii qaba rakkoon qabu ni achuma turan isaanis fiduu keessas hin dhabamanu xiqqaachuu dinne malee hin xiqqaannu bara kalaaftootti hin xiqqaannu ummata hin duune jechuun ummata islaamaati bara hin duu bara. Maaliif waggaa 1444 utuu bal'atu takkaa takkitti irraa xiqqaatee irraa hidhatee irraa ijoolle. Mee warri na dhagaa jirtan nama 2006 argaa jira. Warri amantii biraa hordofus na dhagaa jirtanii
aano tanko lafee wankeya warri amantii biraa ordoftanusi na dhagahaa jirtanii amriin yookaanis immoo deemsi amantii islaamaa eega waggaa 1000 wanti kun nama lamarraa ka'e kana jechuun ergama rabbiitiif hadiijaarraa ka'e رضي الله تعالى عنها اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد نملا من رأيك إيه تكا تكتي وتو أبدو بديبي عدد ما يرتك الفتن بلت نتي أكا بسماراتي دوري سنتي من توري ولا لو وي كيستي عدد أغن نركتن ونجبان نبال ما تكا تكتي الله ما ليف جناني دعو كينيا جراتو كينيا رنجال لنا يرو أمن تنو قال يرو ربين ولي قال لي hamma isin jiraachuu gammaddanu caala haqqi irratti dhabamuu keenyaaf gammachuutti qabna. Kanaafi irra ciqilfattan, irra ciqilfachuu baattan yeroo kamiinu wallaahi waa tokkotti isin saamnee hin beeynu. Ammoo wanni nuti isiniin jennu bara 2004 gaafa amantii kana jarri dhaqanii Lubnaanirraa sheekii biyya keessa keenya keessan keessaa hin qabdanu jinuun jedhanii utuu nuti muftii meeqaatama. Eega gaafa qabla sheekota garbiirraa naannoon keenya sheekota garbii kan jedhamanu bara 2018 duwwaadhaa jalqabeema shaayika biyya naannoo keenyatti guurrachuu jalqabeerraa sheekotii adda addaa utuu biyya keenyatti guurrannuuti utuu guurrannu beekaa utuu biyya adda addaarraa guurrattu oromoon tuu naannoo adda addaarraa guurrattu beekumsi islaamaa kan faabirkaan godhatee gargaarsa mootummaa akka biyyootii islaamaa kana gargaarsa mootummaan barbaadu baajetii mootummaan barbaadu waa tokkoon barbaadu ofirratti kannee jiraanna yoo gargaaruu malee gargaaramuu haajaa tokkollee hin qabnu. Yoo gargaaruu malee gargaaramuu tokko haajaan qabnu hin gargaarre malee gargaaramuutti tokkollee haajaan qabnu kanuma wajjiniin utuu kana jennu rabbis raahmata isaanii haa godhu abbaan jifaar gaafa ummanni amaaraa maqaa dheeraa isaa gaasii kana dhiifama naaf godhan warri amaaraatis amaara jechuun rakkisaa dhaama maal hin beekan beekuwan yoo rakkisaa ta'es imoojii keessan gaafa ummanni amaaraa. Bara 1850 jalqabee isa jaliza mana saamitti jedhan dhuguman seenaa dubbii keessa jira. Irra ciqilfatanii akka sana miidhanii argobbaa nu jalaa dhabamsiisuu kaanaan uummatni argobbaa na dhaggeeffadha. Argobbaa nu jalaa dhabamsiisuudhaa kaanaan Oromoon argobbaa akka jiruun fudhatte. Akka jiruun. Argobbaa warra miidhaman argobbaan harargee guutte na dhagay. Argobbaan baalee guutte na dhagay. Argobbaan kafaa ummanni yaadigaataa fudhate na dhagay. Argobbaan gommaa jimmaa shanangi beekeessa jirtu na dhagay. Argobbaan yeroo ammaa kana keessa limmuu fi lubbaa booriif wallaggaan jirtu na dhagay. Gaafa keessumaahuu aanniyyii duraa jalqabee jechuudha. Jamaaluun aanniyyiin duraa jalqabee gaafa roorroon sitti hammaatu Oromoon afaan ballifatteeti. Si fudhattee si liqimsattee argobbaa yeroo jedhamanu warri harargee keessaa argobbaa jedhamu warri baalee keessaa argobbaa jedhamu warri jimmaan keessaa guraabbaa jedhamu warri kafaa keessaa guraabboo jedhamu ummanni kun beektota hayyoota akka shee Umar Siibbaa harkeerraa murame fudhanne boo akka shee Maamud Quraaree. Sheekota beekamaa muftii biyyattii kana diinii of duuba deebisee akka inni jiraatu taasise achi as fidee jechuu kooti. Kaasa keessaa gaafa simannullee jara keenya gaafa simannaa akka kanaa gaggeeffannu gaafa simannaa akka kanaa gaggeeffannullee eenyummaa keenyaa wajjiniin takkaa takkitti ilma abbaa machummaa kan koo jijjiirameeti miti. Isaafis yaada gurmuu kanatti Muhammad atiin harkatti balfitu baanna gurmuu kanatti sabummaa hambi biraan harkatti dadhabu baanna gaafa sana ummanni argobbaa gaafa jarri wanta godhatu sanallee naannoon keenya fuudhanneeti hamba taasif of taasifannee gosa kenninee fi ganda kenninee waa tokko rakkoo tokko malitti arragahe ummanni ati hadhaa maqaa keessatti akkana ta'ee jettee tuttuqte baga tuttuqte annaa taateetta. Maaliif jennaan diqqooraaf naqa diqqooramni of dagan baganuu dammaskite baganuu kaafte ishoo galatoomii ani immoo siin galateeffadha akka gaariitiin si galateeffadha maaliif jennaan yookii tun beekin qubatti keesse yookii beekaatuma qubatti keesse waan
bakkaati dhaqaa jirtu himte bakka eegereetu silaa kanarra carra argatte kanarra hiree argatte kanarra ballifatte kanarra bakka dhaqattu naa duraa bareedaa argatte keesse ijatti kaayyatte iddeetti dhaqaa jirtu sii gala yookiimmoo jennaani dhugumatti ani saba kanaaf yaadda jedheellee yaadutu saba kanaa yaadde bara amantiif isin yaadda jedheete yaada gama kootiin bara kana keessa ijoollee haasaa wanna jalaa makkate waan arganne keessaa. Nu jalaa dhabamsiisoo hin qabu gaafa keenyaaf majlisa waggaa meeqaa waggaa 22 nama gaafa tigiree ijoollee keenyatti murtaa'u majlisa hadha of danda'ee dhaabatu ijaaramee jira kanas beekaa. Labsii adda addaa kan maqaa amantiitiin nu baasuu danda'u labsii adda addaa kan maqaa islaamaa bakka bu'ee haasa'uu danda'u kan illee nuti amantiillee gargaarree bakka tokkoon ga'annaa sabummaa kanallee rukkatti waa tokko hin godhanu jennee abdannu bara kana keessa arganne bara kana keessa waan argannes nuti uummata adliidhaa deemu adliidhaa dhugaadhaaf deemnaa miti iddeen dhugaa dhagaa liqimsi akka islaamaatti naasaa jira sii kanammoo. Akka islaam dhiifama naa godha akka islaamaatti yeroo naas ta'u akka uummataatti dhugumatti majlisa filanne tokko lammaffaa waggootii meeqaatama bara mimmiliqii bara maarroo bara tafarii mokonnan bara jinnii waan argitee kana taraa wal daddabarsaa dhuftee hunda isaa keessatti. Ijoollee mirga dhabnee akka dhabnee bakka dhabneetii maaliin jiraataa turree yoo jettanii. Waraqaa jireenya ayyamaan jiraataa turre ayyama maaliitiin hayyama ikaasaa hayyama gargaarsaa biyyattii keessatti Itoophiyaalaa yemminooru muslimoochi jedhamneeti jiraataa turre waggaa arfan darbe paarlaamaan biyyattii galatoomaa kaamaa bakka kanatti galatoomaa kan jira keenya walfaana isin hin dhabnan jennee baru bakka isin gaarii hojjettan gaariidha isin jedhaa irraa. Isinii galateeffadhaa warri hin galateeffannuu jettanu galateeffadhaa bakka dhugaa bakka dhugaan ta'e waliin qabna bakka madaa biraa wajjin qabna bakka rakkoo biraa wajjin qabna bakka roorrooba wajjin qabna bakka cinqii wajjin qabna ammoo bakka jarri dhugaa hojjates wajjin qabna kaama bakka hamaa qofitti jaraa kenninee bakka dhugaa akka itti hirmaachuu dhiibnu hin qabnu ijoolle. Waan jarri nuu kennanii kana nuu kennitaniittu jennee itti himuuni dhugaadha ijoolle dhugaadha haqa. Paarlaamaa murteesse miti inni sadaffaan immoo inni tokko waldaa gargaarsaarraa paarlaamaa biyyattii Itoophiyaa lakkii yee Itoophiyaa musliimochi nuu jedhee galatoomaa yoo galatachuu hin barbaanne immoo namni dhugaa jirtuus liqimsuu hin dandeenyu jechuudha isii kana nuu galatoomfadhaa. Lama birrii waggaa eega gaafa baankiin nigdi baankiin Itoophiyaa keessaa moo giddi baankii moo ani hin beeku. Bakka koomershaal baankiin akkuma jirutti gaafa giddi baankii isa taatu wantumti baankiin umti biyyattii keessaa birrii achi keeyyanna mari fudhachuu haa kan qabnu irraa mirga hin qabu. Birrii achi kaayyachuu mirga qabna maaliif jennaan dhorkaadha kan mootummaa dhorkate birrii mana kaayyate waa hedduu balleessa birrii mana kaayyate of eeggachuuf jecha addunyaadhuma kun heeraa addunyaati. Birrii achi kaayyachuu mari fudhachuutti hiree dhabne kana. Gaafa gaan fooddaadhaan bane daawwitiidhaan akka nuti keessumtu hin famnu achi kaamee immoo akkauma kana mimmiliqii dhuma dubbiin achi kaamee fooddaarra darbee immoo sabsiidarii kan of danda'e baankii of danda'e yeroo ammaa kana keessa zamzam hijiraa raammis qabna jool qabna kana jala sana raawuuf itti maaga waraadha argan akkanaa miti diqqoo isa kana gammadanii. Jedhan jechuudhaaf iyyuu alana immoo maal jedhanii dhufanii harka wayyaa jalaatiin hin baay'attan yoo jedhani baay'achuu dhufa yaa jiran hin laaftan yoo jedhani bari hin laaftanillee wayyaa bara utuu si'iitii maal jettaa isa jette ustaas maal jette sanaan jedhaa turtani utuu anaati abboo bara dhiyeenyaa kana caalchisaan mardaasaan. Hangaasaan bara kana maal egaa makkanneefni. Olaanaan bara kana marsineen waan akkanaa tuulamaan maqaan keessan baay'ateera itti jabaadhaa ijoollee jechuun bulchaa naannoo Oromiyaa irraa eeggadha. Bara kana jalqabdaniittu baay'ateera jedheen nuti dhufuuf maa inni ba'a. Haasaa fuulduratti gara fuulduraatti dhufaa jiru haasaa malee waa biraatii miti himan isa gara fuulduraatti niyyate sana hiitanii harkaa baate taa'ama ijoolle.
ejina akadenu tamfura dagaru akana qofa jeden disu ejina yoka yo ummata kana fi ya dere tae hatta akka ummani sila jabatanitu wali galaba yechu kin ila asiratti wonti hasa ame malini maqaya hudotati jeden maqaya hudotati sunu ikamugafati pakkenya shuaibin maqakenya maqaya hudotati shuaib harun maka islama mugafata jira mari umman ibra mugafata jira ma jira maka makati nimtu malibi jara ku satte no ko fatti ku badde fatali mon nin jira iru ma isiniso den kabanu jiru o isiniso buko he santu yo jira as ko batti ku bakaboni mal basa miti nulle garu umata ga gari tiran ne jide furadan an kama kotti umata ga gari tiran wata kollen taw muhammadu man kenya sila wata kollet jeccun qablu turt sila akakotitti tungursa kan kayta imalan jide sigaddi sa maka ofitti debi ujal kabdanitu galata olana irana birata waye insarmu kanati mugafachu ujal kabdanitu jabada jetta jinne egne garu isakan unda saadiftani hawasa ful durida battani himbayette jechuni mo bayatta intikatani habarsa jechutaye argama kuni tu shanta mafayyada ni tokko asani baredada mari jinnan yiro wa wali jennu ke san jiru jol yiro wa ke kersinu akajiru tijira wanta ef halibi kenya ke se jiru akati jiru kananu jira wanta ef yiro wa ammo kubawol kakani wasi fati jechun kun tu bareche ittiyadame bareche tu mattiyadame gari da jechu dammachu fani ulfada galatoma assalamu alaikum ورحمة الله وبركاته داوتوتا نما كما سديف دبتر بنا داوتا جرا واتو سيبي اورت اوردفتوتا امنتي بيرا اوردفتوتا امنتي اسلاما اندكي سنتنا داوتا جرا دبي عدل ردابن يا سفنا دو غار ردابن يا سفنا ملي توكو جلسون الى يونسيني يو كاني موتري نوتور ما كي ستتري جباتين انا جي كستن رافسو في لاتا جيتو شاكين كبابيكا mari jinna kunu an kana kana ijolle wani gande waqo gutu an dake ajaib rabbi arge gale waqo lutu wadda kae dagaye wana daje dame in kana maluma je dalata bakasalati masjida toko abc su gafanu ti daine sanabar utu namichi hadda qube afan romo kai inni ala bakai hadda indogogore mijol roro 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 sat roro na wasa kana roro sat ibdink ummata oromo akata initijiru sigale ayomi leta akaniti ko kamuli sinjiru garta ko na dukuba malib jinnani rabbuma qur'ana sakisat ubuliwan satir geber ubuliwan satir ge qaumi satir geber qaubi walawla rahtuka la rajamnaka gafa jidan usana ummata shuaibin bo kamil mal jittabo وما انت علينا بعزيز وما انت علينا بعزيز لا ربما تقول انا ساتين والى عاد اخاهم هودا شوف لا عاديني امه ساترك ولا ما جري ولولا راح تقوت سلا قومي قد سبب لا سبب يبو سبب غبتا سبب يبتا سبب سيف ياد قباچو باتي وان سلا سيغونو نتبيكا جتني تدادتي بر اواصلي كنكو انكا بيني ساتي باكو roron kero rokot rori famni kero rokot ibdien kero kana jechu rabban fedelle yo jet akuma amantin kan ko yeroni tu kam wakana danfu ibdien kes na kuka nalale sana ukub kes sana na cora akaniti ututi ribarra firra fe bulun kab akaniti ututi roron kan keti sira jiru adada ati dutu ni natta edua atille to kiti dutu techu man biyo ta tayaft anta ita endua jir taita nguya guya dan amma ilman kesi jela kammale ta tunin si jela wata amma ati guyara achiti belofti ariamtum amma rasasan ambilaga che lerga tar kam fatelu fesi ariuni asiya kanana godala anamwasi wananzi godunna bemal kana awasaken yakabajemo jarjaral le waje da jechu fimiti jarjarawa ballesa jechu fimiti kana fani balance gode marin anjeri is arganes hi wallale hindagannes beines sini galera isadabnes akajiru tibeina ina sofni male ammo silatu sila akana kanano njechu batani baye gari dane sininjeda saati tutukamnu kesanjiru saati sila woma amanta kana sila lafa kaftanu kesanjiru male jennan ana afis presidenti lo akamiti ana wajila isa sana wajechu risa gayenyu tusi amanata ana afis presidenti da
dirqama miti yani sibilachun ega dirqama miti ega filamte ana fi presidenti labati ko ma ubre kattemo ana fi presidenti ta urre ini ni rampattemo ittiada assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ul fadda ka bajumto tako la fadda feki ul fadda ga toma rabbi simbira hajiratu e ammo agenda yoguchu yadani simbeinu agenda goni mo wahannuti jirtu wan sila walif kamnu ilalche walif kamnu mo kan daganne ilalche nuti ambi namdu fe jiddu kenye dufe wana dadda kauni walimmo senegalte wali ro walimmo nulale suqaba ibde walimmo ibamu kamna jettu walitit amanna assalamu alaikum ya ahbab alkiram abbas amarinyara أبدو لبركة باسم رب الأنعام إيه أكسما ألفات ناقلتوما جزاك الله خيرا قرآن ربيتي آسانا ساجانو قرآن بيتي قرآن كراجانو نمجا قلبيتي انقفقه سيلالو نمني كنبري قردم واللالو وان خلق مفبكا يو قرآن لالو خليفة أرضه تيسا الدنيا دالو كان جد إلهي دخان خلق مالو انكر ربي أجالو الرب ريفتو لا نصر دانو ملكيسي قران كيهت جالا يرومنا كيسا نمتك إنا ما تلبين إسا ألا نقومو ويبر يرومنا كيسا نفكاتي أفنك كواسا أنا وجنيني mana ke sawun tina mate ko to wana la rufune gata ni bar wa mana ke sakki ko danu tikko na madiba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tamanne kam faca fanni hamar go jina ga wallo argo imbade imbade jedo ane september da kilton kelite mal lipum mili.